Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu fayyaa baga jiraattanii bakka jirtanitti nageenyi koo isin haa qaqqabu. Har'a nyaata kan ilaaltanii fuxura nuuf itti dhufte akkan naan hin jenne. Egaa har'a waan tokko baay'ee isin fayyadu isinii fidadhee dhufeera. Hunda keessanuu isin fayyada jedhee waanan yaadee fi inshaallah gadhumaatti ilaala. Wantichis nama tokko bira teessanii haala kamiin miseejii dhoksaadhaan barreessuu dandeessu. Namni sun akka isin jalaan agarree haala kamiin miseejii barreessuu dandeessu kan jedhu isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf miseejii isin barreessitanii kan ergitan kan namni isin ergisan namni sun akka ilaalleef akkamitti gochuu dandeenya. Fakkeenyaaf bilbila keessan isin miseejii nama walii barreessitaniyyuu osoo harkaa qabaatee garuu miseejii isin barreessitan san arguu hin danda'u jechuudha. Kanaaf haala kamiin akkam goonee gochuu dandeenya kan jedhu isinitti agarsiisa. Hundi keessanuu warroonni seentanii ilaaltanii hin bahina sabskiraayib godhaa. Walaa guddisnu wal malee somaa hin qabnu. Kanaaf sabskiraayib naa godhaa. Warroonni maamila taatan immoo hedduu tokko galatuma. Inshaallah jalqaba pileestoorii keessa seenaa. Pileestoorii keessa egaa seennee booda haala kanaan ni agartu jedhee yaada. Maaskichaatti jettu kana hin buufattu. Maaskichaatti egaa buufattanii booda ani opening jedhanii sarchuma gootanii buufattu jechuudha. Fakkeenyaaf haala kanaan dhuftanii bakkee kanatti ennaa isinii bahee mana keessa seentu. Maaskichaatti kan jedhu kana tuqxan waan akkasii kanatu isinii baha. Asitti kan ija lama qabdu bakka barbaaddan fudhachuu dandeessu jechuudha. Ishee gadi tuqxu fakkeenyaaf gizee ishee gadi tuqxan ifama. Haala kanaan fakkeenyaaf kana ofii kan koottifan filadhee tuqaa sadii kana ni tuqxu. Sana booda tuqaa sadii egaa tuqxanii booda fakkeenyaaf waan kana asii balleessuuf x kana tuqxu of biraa balleessitan jechuudha. Garuu daballeetti seennaa isinitti agarsiisa waan ta'eef jechuudha. Sana booda ammallee dhuftanii ifama. Ammallee dhuftanii bakka tuqaa sadii kana ni tuqxu. Sana booda seetingii isaa kan jedhu kun laayitiidha. Fakkeenyaaf laayitii kana yoo fakkeenyaaf sirriitti dukkaneessuu barbaanne haala kanaan akkatti dukkaneessina. Yookiin immoo yoo sirriitti yoo qannasuu barbaanne immoo haala kanaan duubatti deebisnee qannasna jechuudha laayitii isaa. Garuu osoo dukkaneessinee baay'ee nu fayyada. Namuu arguu hin danda'u yoo dukkana'e jechuudha haala kanaan. Kan itti aanu immoo isheen kun seetingii yoo fakkaattu kun seetingiidha. Seetingii keessa ni seenna. Egaa seetingii isaa keessa seennee booda haala kanaan halluu nuuf fida jechuudha. Haala kanaan halluu garaagaraa nuuf fida kan barbaanne filachuu ni dandeenya. Fakkeenyaaf ani kanan filadhee jira. Yoo kana filattan appleed gootanii ni ta'a jechuudha. As keessaa baatu appleed gootanii as keessaa baatu. Fakkeenyaaf haala kanaan isinii ta'a jechuudha. Appleed egaa gootanii booda haala kanaan gadi buttu. Innaa ol buttanii innaa gadi buttanii ishee kana fayyadamtu jechuudha. Fakkeenyaaf haala kamiin fayyadamuu dandeenya reessa kanaa gizee miseejii barreessinu warroonni jettanii. Inshaallah amma fakkeenyaaf WhatsApp keessan seenaa. WhatsApp keessa egan seenee booda fakkeenyaaf nama kana osoo chatii barreessuu barbaade haala kanaan dhokseen dhiifama isheen kun dhokachuu hin qabdu. Haala kanaan dhokseen jechuudha. Haala kanaan miseejii barreessuu nan danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf haala kanaan miseejii waan an barbaade barreessuu nan danda'a jechuudha. Egaa miseejii barreessee booda waan an barreesse haala kanaan ofiifis nan beeka. Ofiifis waan an beekuuf haala kana fakkeenyaaf faayii akkamii osoo hin jedhee fakkeenyaaf kana dhoksuu nan danda'a. Haala kanaa waan an barreesse haayii dhiifama asitti jirreen barreessine haayii akkamii kan jedhu fakkeenyaaf haala kanaan barreesseera. Erguu nan danda'a. Haala kanatti dhoksuu nan danda'a. Guutuu isaas dhoksuu nan danda'a. Waan namni sun naa barreesse immoo haala kanaan fakkeenyaaf laayitii isaa xiqqeessee ilaaluu nan danda'a jechuudha. Haala kanaan. Haala kanatti waan namni sun naa barreesse haala kanaan dhoksaadhaan ilaaluu nan danda'a. Haala kanaan miseejiin anis barreesse haala kanaan arguu nan danda'a jechuudha. Wallaahi isin fayyada jedhee yaada. Egaa isin waan isin fayyaduun isin hojjedha jedhee yaada. Fakkeenyaaf ol baastanii gadi buusuu fi
ol baastanii gadi buusuuf ishee kana fayyadamtu ishee qastii kana jechuudha. Laayitii isaas immoo haala kanaan dukkaneessitu. Yoo barbaadan dukkaneessitu, yoo barbaadan intinii ol qabdu jechuudha. Kanaan ol baastanii gadi buufattu. Yoo barbaadan messenjera irratti, WhatsApp irratti, waan barbaadan irratti jechuudha. Hatta appilikeeshinii keessan dhoksuu barbaadan haala kanaan dhokfachuu ni dandeessu. Itti fayyadamuu dandeessu. Waliif illee sheerii godhaa. Yoo isinitti tole immoo laayikii godhaa, na jajjabeessaa. Hunda keessan rabbiif jechaan isin jaalladha.